Malaaykaan waan amata baranaa kana dalagaa Rabbiin isaan irra kaaye dalaguu ta'an halkan Leeylatul Qadrii kana Loohul Mahfuuz irraa gad buufamee murtiin godhama. Namni amata baranaa dhumuu deemu hangana. Ka dhalachuu deemu hangana. Ka taajiruu deemu hangana. Ka fayyee, ka fayyaa dhabu, ka fayyu, ka biyya tanarraa biyya biroo godaanu. Takkaa lamaa migaa dalagaa amata kanaa jechu. Halkan Leeylatul Qadrii inna arja irra kajeelamaan halkan Leeylatul Qadrii halkan 27ti isma tafdiil jaaniin irra jechuun kun irra. Halkan Leeylatul Qadrii guyyaa meeqa keessa jira? 21, 23, 25, 27, 29. Halkan qarii keessa eeggadhaa jedhe. Isinirraa namni halkan Leeylatul Qadriitiin barbaadu kurnan boodaa keessa kajeelaa eeggadhaa. Kurnan boodaarraa halkan qarii keessatti eeggadhaa. Ummata keenya waa hunda dura assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Guyyaaniis guyyaa juma'aati, baatiinis shaharu sabrii, baatii maqaan isiituu shaharu sabriiti, baatii obsaa jechu, baatii obsaa waa meeqarraayii obsinaa jechu. Baatii tana keessa baatiin baatii quraanaati, baatiin baatii taraawiyaati, baatii salaataati, baatii sadaqaati, baatii isii keessa umraan sawaabni sii hajjitti qixxaawu, baatii quraana isii keessa Rabbiin samii torbanirraa gadi buuse, Injiil gadi buuse, Towraa gad buuse, Furqaan gad buuse, kitaabban samii buufame hundinuu baatii tana keessa gad buufamee jechuudha. Guyyaan har'aa guyyaa jimmataati. Guyyaa jimmataa yogguu jennu guyyaa nuti keessa tolfamne, abbaan keenya Aadam, nulleen guyyaa kana keessa argamne, qiyaamaalleen guyyuma kana keessa dhaabbachuu deemti. Jummaan har'aa kun Ramadaanaaf jummaa xumuraati. Warra bara hedduu jiraatee soomanu Rabbi nu haa godhu. Warri bara dabre maziida kana waliin salaanne ka barana hin jirre nama kumaatamaan lakkaawamu, nama tokko lamaa miti. Akka addunyaattis namni bara dabre jiru ka barana hin jirre tokko lamaa miti, hedduudha. Nutiis amata as deemu dhiiroo ni jirra moo hin jirru jechuu Rabbuma qofaatiitu beeka. Hawaasa ummata keenya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala halkan Laylatal Qadri fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim, halkan Laylatul Qadri keessatti wanni amata kana dalagamuu taa'u gargar baafama jedhan. Warri amata dabare, warri amata dabare ni dhumta Rabbiin jechuu Loohul Mahfuuz irraa malaayikaan gad buufatan. Baay'ata mootummaa jedhaniiti jira yogguu toora hamlee fi naasee fi maal, ani baay'ata mootummaa kana nillee nyaadhu, oduudhaan nagee baay'ata gizee tana baasan jechuu dubbiidhaan dhagiyan. Akka mootummaan hamle moo naase moo toora kana baafattutti malaayikaa waan amata baranaa kana dalagaa Rabbiin isaan irra kaaye dalaguu ta'an halkan Leeylatul Qadrii kana Loohul Mahfuuz irraa gad buufamee murtiin godhama. Namni amata baranaa dhumuu deemu hangana. Ka dhalachuu deemu hangana. Ka taajiruu deemu hangana. Ka fayyee, ka fayyaa dhabu, ka fayyu, ka biyya tanarraa biyya biroo godaanu. Takkaa lamaa migaa dalagaa amata kanaa jechuudha. Eenyuun manni irratti diigama, eenyuun mana ijaarrata, eenyuun kasaara, eenyuun ol ka'a. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Yoo fakkeenyaaf halkan Laylatul Qadrii inna arja irra kajeelamaan halkan Laylatul Qadrii halkan 27 isma tafdiil jaaniin irra jechuun kun irra halkan Laylatul Qadrii guyyaa meeqa keessa jira? 21, 23, 25, 27, 29. Halkan qarii keessa eeggadhaa jedhe. Isinirraa namni halkan Laylatul Qadriitiin barbaadu kurnan boodaa keessa kajeelaa eeggadhaa. Kurnan boodaarraa halkan qarii keessatti eeggadhaa. Warri itikaafa gale haa keessattuu haa. Itikaafa Rabbi isinirraa haa geebalu. Rabbi nurraa haa geebalu. Halkan Laylatul Qadrii Rabbi nu haa waafaqu. Rafuu migaa dubbiin ifitti hin rafan baatiin baatii ifin rafanii miti. Namoota hedduutiitu baatiin baatii shurbaa, hulbata, muqasqas, kuuskuus, saambuusaa, qalama mana dibuu, seela nafirraa makaddaa, achi garagalchi gaa waan afaan ramadaanaa dhalaan rabbashamtuun san. Akka yayyiin na dhiiga Nabi Yuusuf irraa walabaatti soomanni jara kanarraa walaba. Akka yayyiin dhiiga Nabi Yuusuf irraa qulqulluu ila darbanii bara obboleessan obboleeyyan isaa yayyii nyaate jaaniin dhufaniiti. Soomanni maalitti yaajama? Quraana qara'uu. Zikirii godhuu. Zikiriin Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Taraa sadii namni qaree akka nama soddomman fixeetti isaa lakkaawu. Soddomman taraa takka. Qul huwallahu ahadii taraa sadii qara'uun soddomman tokko akka fixeen lakkaawu. Soomana keessa wanni dalaguu qabnu kana. Sujuuda keessatti Rabbana aatinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Yogguu sujuuda jiru yaa muqallibal quluub sabbit qalbii alaa diinika. Gaaf tokko Nabi alayhi salaatu wassalaami manaa ka'eeti masjiida dhaqe halkan keessa. Aashaan na dhiiseeti wallee jaartii taan bira kuteyyattee kaatee osoo barbaadduu masjiida dhaqe. Yoggaanii fi gartee harka isiitiin akkanatti osoo masjiidninis ka dilasiimi barbaaddu hogguu agartu wanni inni jechu jiru sujuuda keessa rabbi qinii azaabaka yawma tubaatu ibaadaka fi akkana jedha rabbi qinii azaabaka yawma tubaatu ibaadaka fi yaa rabbi guyyaa gabrootan kee kaaftu san ibidda jahannam san jalaa na baas akkana jedha. Du'aa'ii keessatti. Du'aa'iin namna eeguu sujuuda jiruu qeebalamtu. Haaya Ramadaana yogguunii fi jennu akkanumatti taa'uu migaa silaa'uu kutee hanga tokko bichaatiitu hafe guyyaa muraasaa hafe warra Ramadaana kanarraa qooda arkate Rabbi nu haa godhu. Warra bu'aa irraa buufate Rabbi nu haa godhu. Keessummaa guddoo guddoo guddoodha Ramadaanni. Ta hulaarra dhuftee hey ani keessummaa duyda tulluuti ani wahiiniin deema alla bu'aa tana narraa fudhadha. Waaniin deemuun tana hoodhaa ka jedhu. Oromoon teenya duratti yogguu keessummaan dhufte aboo keessummaa duydi tulluudhaa jedhanii bara. Keessummaan duydi tullu jaa. Kawaa harka qabatee dhufe jechuudha. Likki keessummaa wa inni sana. Likki keessummeessa. Agartee humaa osoo harkaan qabaatin akkanumatti salaamu alaikum juu. Biddeenumaa fi wanni kan hulbata bishaan kanarra xarabaniiti. Akkasi akkatti keessummeessaniifuu gaggeessa. Kaan kanoo wal korbeessatti qaluu jetta. Wal agartee maal hin hafne gaa keessummeessu Ramadaanni akkasi nu duraa kute warra Ramadaana kanarraa bu'aa buufate Rabbi nu haa godhu. Soomana yogguunii fi jennu ganda keenya beekuudhaan nurraa barbaachisa. Soomana gartee jechuun hiikamni isaa waa'ee salaataarraa hin daawaa isinii godhuu deema. Waxiqqashumaan isinirra baa soomana kanaaf. Ee. Wanni nan ammoo isin daawaa godhuu deemu salaata. Salaanni dubbii laafaan akka ati walamlim gootu kanaa miti. Salaata likki salaatuu qabna. Nama meeqaa soomana keessa salaatee yoggaa biroo dhiise. Waa xiqqasho waa'ee soomanaa irraa wanni niin isinii dabarsuu barbaadu. Soomana jechuun hiikamni isaa al-imsaaku if qabu. Laal sooman boo soomantee yogguu jedhan aboo if qabdee jechuudha. Soomana jechuun osoo shari'aan islaamaan dhufin maal jedhaniin jennaan al-imsaaku ifuma qabu yoo namni akkanuma cal jee taa'e inni nazartu lirrahmaani sawma ani cal je'ee taa'uu qodhaa godhee jette gaafa kaan Maryamiin caluma namni tokko yoo caluma jee kanuma taa'e soomana jire jedhama. Akka lugaatti akka shari'aa islaamaattoo soomana jechuun maali jedhanii yoo nu gaafatan maal jennee deebisaa goona. Soomana jechuun hiikamni isaa akkaataa afran. Tokkoffaa imsaakun maqsuusun if qabuu beekamtuu taate. If qabuu beekamtuu. If qabuu beekamtuun soomanaan qabata nuti jennu taate. Soomanaan qaba. Taakka. Mataan kun isinumaa fuudhaani. Soomana jechuun if qabuu beekamaa ta'e. Darasaalleen gartee kitaaba gama duwwaa sanitti haa katabattu. Lammeessaan min shaqsin maqsuusin nama beekamaa ta'e irraa. Namni beekamaan if qabu sun huwa al-muslimul aaqilul baaligh. Nama muslimaa ka kaafira hin ta'in, ka aqlii qabu maraataa kan ta'in, ka aqlii qabu machaawaa kan ta'in, ka aqlii qabu gaggabee ka jiru kan ta'in. Soomanumaan fassaru jiraa beekemma. Min shaqsin maqsuusin nama beekamaarraa namni beekamaan nama islaamaati. Sadeessaan an shay'in maqsuusin waanootii beekamtuu taaterraa waanootii beekamtuu taaterraa wanni beekamtuulee taate san maali? Nyaata faa, dhugaatii faa, jaartii faa, harkaan if qabanii qaama hormaataa bishaan ifirraa baasuu faa an shay'in maqsuusin waanootii beekamtuu taaterraa mahaakima dhaqanii bulukoos jettanii guddaa san ifi kaa'uu faa halkan hiraaba ofirra dabarsanii guyyaa quba laagatti if darbanii faqisiisuu faa kiniin gama jalaa saniin ifi ol suuquu faa takkaa dawaa warri namaa godhu gama jalaatiin ifi ol naquu faa beekamaadhaan wanni ni jedhu jiruun haaya bishaan yogguunii fi uduwatan funyaan keessa ol kuchiisu qaallichaa bishaan fuudhee funyaan keessa ol kuchiisee nabiin keenya haa galatoomu jedhe hanguma kanaa hunuu dhiise. Achiin ol kuchiisee gad deebisee dhugee beeka. Haa galatoomu jee haa hanganumaa funyaanitti hin dhiyeessinaa jechuu dhabee wati ol naqaa jenuu bakkaan geeta. Wasana warra horoo jaaniiti gamana biitti takka jirti. Wati quma naakutii jaa hanguma taakuu takkaa dachii naannoo tanarra kaballifatu ana. Kabal'ifatu ana hara hundakka asiiniis irraa dhiibee asiiniis dhiibee asiiniis dhiibee haya hanguma kana gartee tuqa waan beekamtuu irraa if qabu jaartii dhungatanii bishaan firraa maal ta'u dhala qabatanii bishaan baasu wanni beekamtuuleen irraa if qaban kana Afreessaan fi zamanin maqsuusin zamana beekamaa keessatti zamanni beekamaan kam min xuluu'il fajri saadiqi ilaa ghuruubi shams min xuluu'il fajri saadiqi ilaa ghuruubi shams fajru saadiqii azaana subii kalammeessaa irraa eegalamee hanga aduun achiin gad seentutti if qabu. If qabu. Soomana jechuun waan afran kana barre soomana jechuun. Ramadaana jechuun hoo hiikamni isaa maali? Ilmiin si qaraa'isu jira bee adeero. Dhageessaa warra ilmiin si qaraa'isu jira jee itti laffee. Ramadaana jechuun hoo hiikamni isaa maali? Oowwaa jechuun. Ka oowu jechuun. Limaadhaa summiya ramadaanu bi ramadaan. Ramadaanni ramadaana ammaa moggaafama. Immaa liirtimaadi dhunuub fi. Dilii tana oowwisee namarraa dhiqa. Dilii tana oowwisee gubee namarraa gad dhiqa. Tanaaf ka dilii oowwisee namarraa dhiqu jechuun moggaaf taaka. Lammeessa takka imma liltimaadi baxni min aljuu'i wal atsh. Garaan nama oowwuu sababaa beelaatii fi dheebuutiif jecha gara nama oowwisa Ramadaanni. Gara nama oowwisa. Wanni Nabiin alayhi salaatu wassalaam bar timira furaa jee hikmaa timira keessa jira. Namni yogguunii fi beelawe ijjiniis ni da'iif qochumaallee maal waa dila tokko timira keessa jira faayidaan. Faayidaan waan dila tokkoo keessa jira. Akka waaqeeffataan jiru sanii miti. Waaqeeffataa ummata Rabbi abaare. Wanni timira furaa jeef qabeenya biyya Arabaa guddisuuf je'ee. Wanni biyya sanitti hojii godhaa jeef qabeenya biyya sanaa dhaquufi je'ee. Oromiyaa keessa maan godhini Rabbi gaafataa kun namticha dhamaa summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Rabbiin eenyuun mari'atee godhe dalagaa isaati. Waan bakka biroo godhuu dhiisee achi godheef isaan beeka. Laa yusaalu amma yafaal wa hum yusaaluun. Rabbiin waan dalage irraa hin gaafatamu waaqeeffataan akkas jeessan gana gaafatamaa guyyaa qiyaamaa. Haaya soomana tan sadeessaa yeroo ramadaanni dirqama godhame sanii yeroo ramadaanni dirqama godhame sanii Oowwi jire jechu oowwi yeroo isaatiini moggaafamee jechu yeroo isaatiin. Kanaas barre ramadaanni waajiba ta'uu yoomi. Nabi alayhi salaatu wassalaami Madiina galanii amata lammeessaa baatii sha'abaanaa guyyaa isiniinaa yogguun jiru isinni baatii sha'abaanaa seentee guyyaan 2 isii irraa dabare. Inninis guyyuma san waajiba ta'e. Inninis dirqama ta'uun gaafuma san. Nabiin alayhi salaatu wassalaami ramadaana meeqa sooman? 9 ramadaanaatiin ramadaana 9 sooman. 8 naaqisatun irruu 29 9 sooman. 1 gartee guuteeti sooman. Limaadha? Wanni akkana godheef akka uummanni isaa gaafa baatiin achi irratti hin yaaddoyneefi jaan. Hadiisni kaan hoo maal jaa duuba? Jechi kunii fi kun waliin dhabu kam? Shahraani laa yanqusaan. Baatiin shaharaa iidin laa yanqusaan. Baatiin 2 baatiin iidaa hin irrattu jaan. Baatiin lameen tami? Takka baatii iidal adahaan irrattu. 2 baatii iidal fixriin irrattu. Ni irratti kunoo hin irrattu akkami jaame yoo nuun jaame yoo. Maa kownihi maa naaqisay akkana hiikamni isaa. Irruu ta'uudhaan wajjiin sawaabni isiidhaa guutumaan namaa kan nama jechu. Sawaabni isaanii guutumaan namaa kan nama. Yoo 29 soomannees laa yubaddalu alqawlu ladayya jechi na biratti hin jijjiiramu sawaabatti soddomumaatiitu kan namaa jechu. Gaafanni waajiba ta'ullee barre hanga nabiin alayhi salaatu wassalaam salaatillee barre waliigala ramadaanni nabiin alayhi salaatu wassalaam soomane meeqa jennere 9 hangi inni eega madiinaa gale ture yoo akka siiraatti meeqa eega madiinaa gale amata meeqa ture 11 keessa du'e 11 keessa du'e hajjiin amata meeqaa waajiba ta'e amata 9ti eega madiina galee amata 9ti amata sana Abii Bakrii ni deemi ummata hajjii goosisi jeen qaraa'isee irra baheefi amata kurneessaa aalama hunda keessa labsa godhaniiti hajjiin ba'uu deemaa hin hafinaa jee akkanarra laallattan jee lallabbiin beeksifni godhamee amata 10 hajjii godhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Yogguu hajjii irraa galan baatii zilijjaa keessa galan baatuma hajjii keessa godhan san baatii san fixaniiti baatii muharram fixanii muharramis safariis fixanii rabiul awwal guyyaa 12 aakhirama. Guyyaa 90 fi waa toora kana turan eegaa hajjiidhaa galan jechuudha. Taakkaan amataa too baatii tami baatii muharram. Haya soomana jechuun akkana kana barre. Haya arkaanni isaa too meeqa? 4 ta'a. Arkaanni isaa 4 ta'a. Tokkoffaa saa'imuun namticha soomanu. Namticha soomanu. Lammeessaa musaamun lahu nama gartee soomanamuuf. Namni soomanamuuf wallah rabbi sun. Soomanamuuf rabbi. Sadeessaan maa yusaamu anu waan irraa soomanamu. Musaamun anu waan irraa soomanamu. Wanni irraa soomanamu tun tanqasimu ilaa qismeyn. Bakka lamatti addaan baate. Hisiyyatun wa maanawiyyatun. Takka waan soomana nama fursiisu ta'e ijaan laalanii arkan. Tan lammeessa waan ijaan laalanii nagan. Ta ijaan laalanii arkan san tan akkami? Nyaata fa'a, dhugaatii fa'a, jaartii fa'a, dawaa ifitti dawaa dhuguu fa'a, ifitti naquu fa'a funyaaniin. Takkaa'uu gartee jalaan dawaa ifin naquu. Jalaan takkaa gubbaan qaama dhiqachuun sooman fursiifti. Nyaata akka soogiddi gee ilaaluun soomana hin fursiiftu. Aan cufuma san tufan malee. Ee aaya guyyaa keessa yoo niif manaaman waa arkan soomanni hin furamu. Guyyaa keessa yoo waa arkan. Aaya wanni soomana fursiisu wanni ijaan arkan tana.